Yaa kadir martuudha, yaa ilma si malee gada, seenaa ati hojjettee arrallee si faarsaa. Sagatee fi hattuun seenaa kee hin beeyne, arra guyyaa keessaa kaatee akka waan qabsooytee, maatii namaa seentee ilmaaf abbaa walirratti kaafte. Gaafa nuti Oromummaa sanuu akka waan taate waa takka hin beeyne kadir martuudhaa qabsoo keessatti guddatee. Gaafa inni Oromoodhaaf waa baay'ee hojjete. Qalee eessa turtee arra as baatee akka nama isaaf waan takka yaaduutti bultii namaa seentee ilmoo namaa fuutee miidiyatti baaftee sanuu ilmoo xiqqoo waggaa 10 hin geenye. Miidiyaa gubbaa baaftee asiin nu taphattaa burjaajeessuu Oromoo tana eessaa argatte. Oromoon takkumaa jechaatuma ooltan nama lafa wal tahee muka wajji hora jette Oromoon duruu dubbii fixxe. Sagatee fi hattuun arra gunoo haatee kadir martuu duulti. Isin maal isiniin jenna dhiiroo abbaa qabdanii? Warri Oromoodhaaf Oromoof Oromoo jidduutti shira hojjettan. Kadir martuu jechuu siifin hima seenaasaa hangam beekurraa hin waa xiqqoo tuqa seenaasaa. Kadir martuudhaa wayita biyyaa ka'ee matammaa dhufettis namni irratti qabsaa'e. Maamma tufaa kan jettaniin rimeeticha garaa guddaa. Akka inni Oromoodhaaf hin qabsoofne godhee kunoo Kadirillee cinaacha isaa cabsee akkana kan godhe qabsoo isaatirratti akka inni cimu kan isa taasise. Kadir martuudhaa kunoo arrallee as gahee gaafa inni kunoo Oromoo tooji'ee gabba'ee dubbate. Eenyu beeka waa'ee Oromummaa dhugaa walitti himna. Oromoo ta'uu keenyaahuu if hin beeynu ture. Gabbahee dubbatee niin hima seenaasaa arralleen hin hima niin dubbadha seenaasaa. Kadir martuu jechuun goota ilma sabaa kutaa 10 takkaaf qabsaa'ee bar hin goone takka shira dabaa. Mee waan Kadir martuudhaa hojjete Oromoo irratti takkallee naaf himaa yoo badiin isaa garuu Oromoo irratti Oromoodhaaf hojjechuu ta'e malee waan Oromoo godhe takkallee hin garre. Duraanuu makmaakee Oromooni sa'aa abbaan gaafa dhadheehee Ormi ija beeysaa jette Oromoon. Isinii tutuqe yaa ilmaan Harargeedhaa dhaggeeffadhaa isiniifin hima. Kadir martuu gaafa isin dura haatanii isa tuutan Ormi isinirra tubatee Kadir martuu tuqe. Kadir martuu jechuun maal jeensiif hima? Yaa Rabbii guddaa yaa mootii hundaa rakkoon ammaatte darbitee daangaa garaan nu madaa si malee hin qabnu ilma dhugooytaa. Gaafa inni yuusaan eessa turtan kalee? Bar 2016 bar Kadir qabsoonee galle. Abbaa isaatii wajjiin bosona kan taa'ee waggaa 3 osoo hin gahin qabsoo eegale. Kadir martuu qabsoon sammuu isaa keessa biqilte. Eessaa kaatee sagateen hattuun arra Kadir tureefi maqaa badduu irratti oofuudhaaf Kadir maal taate jechaa odeessuun arra nuun hin maluun hin barreessa seenaasaa hangaan lubbuun jirus Kadir martuun hin barreessa seenaasaa. Anaa miti Oromoo hundaatu jaalata. Warri Kadir barraa miti kan irratti qabsaawaa turtan bara 2016 irraa kaaftanii Kadir maqaa isaa xureessuun itti fuftanii asiin geessan. Way waa garaan nu gubatee namni Kadir tuutanii. Wallaahi mataan kiyyaa haa badu isaafi. Waan takkan sodaadhu lubbuun koo haa badu Kadir martuu si malee gadaatidha. Kadir koo yaa Kadir jabaadhu si cinaa jirra. Bakka ati tuqamtetti eenyu gattaa'ee si laala. Wallaahi baddi malee saree ijaan dhiqanii jette Oromoon gaafa marfatu. Yaa Kadir koo yaa tokkicha qixxee kuma.
namni ati jibbitu tokko hin jiru gonkumaa. Gaafa ati haatee obbo Mallas Bushtii gaafa ati jettu san mee eenyu dubbate gabbahee Oromoodhaaf. Hundi ishii teedii dhaggeeffatti waa takka hin beektu. Yaa kadir koo tokkicha gittee akkuma. Jabaadhu sijina jirra arraa fi borullee. Qabsoon teenya si wajjin fuuldurri keenya ifa malle. Saniifuu si faana jirraa yaa tokkichatti kuma. Kadir koo leenca koo yaa ilma si malee gadaa. Abshiir si faana jirra. Osoo arraa miti kalee kan garaa bitamu ta'e Kadir martuura arra bar nama miiliyeenarra ta'e. Qabeenya isaa mana isaa makiinaa isaatti dhabee maatii isaa tan jaalatu gargar facaasee inninis kana kan godheef qulqulluu ta'uudhaan Oromoon akkanatti hoggaa haatee walirratti qabsu. Seenaa namaan xureessinaa yaa Oromoo wal dhageenya. Seenaa Kadir martuutii miti goota kabiraallee xureessaa jirta. Saniif tokkollee Kadir martuun geessanii if kabajaan abbaatu if kabaja. Kabajaan bareedduun hanga abbaan if kabaje ormi nama kabaja. Isin wayin isinidhaa mayaa ilmaan argeedhaa goota keessan jabeessa. Abbaan fedhe gantuu miti waan fedhe haa ta'u bilisiginnaa miti jettanii abbaa fedhe bilisiginnaadha jettanii abbaa feetan irratti hin duulina. Haa teessu bilisiginnaa keessaas wanni waggaa 27 isaan guuno waggaa 27 guutuu oppiidiyoof wayyaanee hojii daldalaa ture. Arra hunoo haatee bilisiginnatti harargeen nama lama moo sadii ida'amnaan ka'anii irra duulani. Abbaa feetan goota keessan jabeeffadhaa irratti hin duulinaa ummataa wajjiini. Saniifuu jabeeffadhaa goota ilmaan keessanii. Abbaan fedhe waan fedhe deeggaruun mirga qaba namuutu. Saniifuu jabeeffadhaa.